Hiroobe. Hiroobe. Afaan maaliif beeka fardi? Inni moo? Eh. Afaan Oromoo hin beekaa. Ha? Afaan Oromoo irra beeka. Afaan Oromoo irra beekaa? Sareen hoo afaan maaliif beekti? Isheenis afaan Oromoo beeka. Akkuma abbaan barsiise. Mee akkam jettee yaamtate? Saree gisee yaamte? Akkam jettee yaamte? Buchi buchiin jedha. Naa buchi buchi. Kun afaan maaliiti doo? Afaan maaliiti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtoota barattoota keenya. Egaa kan isin daawwachaa jirtan chaanaala waan Noorootii fi akkasumatti illee mukaanus baatii 2 guutuu isinirraa dhoofnee jirra. Keessattuu gaanfaan fuula kiyya kana harkitanii yaaddanii jirtanii. Haati kaanus ammoo ni jirti. Say something. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya akkam jirtanii qabdanii fayya qabdanii. Gabaabsa kiyya ibsu jirta. Har'aan tana egaa Finfinnee daawwannee jirra. Dirree Dhawaa keessumaa gadi hin baane abadan abadan. Maaf akkasii hin beekne egaa. Namni hundi eessa gallaan biizuma yaasinis olumaa gad fiiga. Anis hararumaan fiigee innis achi fiigee achi fiigee inumaa hunda qabne viidiyoo maa isin himanuu Dirree Dhawaa keessatti. Saniifuu har'aan tana mee gabbaanee Dirree Dhawaa tana daawwannee waan isin fakkaattu laallee akkasitti inshaallah fi hojii isin fuunee isin gabbaasnannee yaa'u jirra. Akkasii kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa warreen hanga ammaatti nu faana turtan galatooma gama keessaatiin illee nu gaggaafachuu jirtanii eessa battan eessa kuttee keessattuu dhiyoo tana eegaan footoo maxxanse uummata gargaarsa eegaa aanaa fadis dheene eessa baddee maarra yaanii na gaafachuu jiranii. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa arraan tana magaalaa Dirree Dhawaa takka 2 fi 3 isinii irraa jechuu deemna. Kunoo kaanus kiyyaas akkana shaafataa jee. Haye? Akkam jirtu? Salaamu alaikum jee. Salaamu alaikum. Akkam jirtu? Subscribe. Godha. Godha. Eessa deemna irra? No, no, eessa deemna? Eessa deemna? وين نروح؟ وين؟ ايش deemna? طيارة؟ Kaanus xayyaaroo beeka saniif kabajamtoota fi hordoftoota keenya hanga xumura viidiyoo keenyaa nu faana tura. Inshaallahu taala qophii adda addaa qophii boombii dhoosuun isinii dhufuu deemna. Amata haaraa fi hojii haaraa wajjin nu faana turaan afeerraa keenya. Amma warra Itoophiyaa taanee jira. Amata haaraa keessa jennu akka Itoophiyaatti beektanii. Kan nuti jaabbannu immoo bara 2023 22 maarree akkana. Amma Itoophiyaa keessa waan jiru jecha amata haaraa jenna. Saniif kabajamtoota fi hordoftoota keenya nu faana turaan afeerraa keenya. Akkasii kabajamtoota fi hordoftoota keenya ammaan tana iddoo baatii mee guutuu haati kaanus mana keessa rakkattee nyaata godhu jirti. Ni iraarte goyyuu ilmoon irraa qabii aannan dabee maarree maarree saniifuu mee huutuun jeen irraan tana dadhabbii kee kana anaas si gargaara. Huutuu jeetiin gabbaasee konoo asiilee har'aan kana bashannanuu deemanii laaqana asuma nyaachiseetu maal roobni innis roobu maashaallah rooba isa akka kaajaleeti. Shaarbaaniitti. Ilmaan qabannee kaajaleef shaarfaan ta'uu dandeenyu. Nama kanneen gosa. Eyyoo baajaaj gubbaddiina. Yoo roobni roobee. Akkasii kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkasii jirra. Baatilee booda ol harkinee jirra. Dhiifama nu godhaa isirraa turu. Nama itti mistare. Wannan jedhee akka Finfinneetiin itti Dubaay bula. Bakki dhaqanii siin jirtu. Silaa harki nu ga'ee mijaa'ee Finfinnee galle hedduu natti tola wallaahi. Si gammachiisanii? Na gammachiisa. Natti tolaanis afaan Oromoo. Afaan Oromoo ta'ee. Das na jechuu saniin dafee si duraan akkasii ayyee. Akkasii inshaallah yeroo muraasa wal Finfinnee galla. Obsumaan nu eegganna. Isin laaqana eeggachuu jira laaqanaa jiru. Ayyee. Kana jira oomishuudha qilleensi sii bareedaadha. Ani qilleensi sii naa ta'e kan beekne. Nama iyyuuf ta'a. Rifeensa kana nama raffatee jiru bishaanis rifeensa nama raffatee jiru. Sanumaaf hin feene malee waan biraati. Ani Finfinnee hin fana. Ati biyya qabbanootti fata biyya itti dulluma dheessan. Biyya itti dulluma dheessan. Sanii fana. Ani dulluma dheessu asiin fana. Bas inshallah yoo rabbi mijeesse yeroo namatti qilleensi ciggaluu ni yaadna. Inshallah. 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 Inshallah akkasii iddoo bashannanaa Harargee keessa gaa bukkee hedduu jira. Dheedaa keessa. Ijaarra. Ni ijaarra. Dirree dhaa irratti dalaganii maaliif jennaan TPLF tura dalagee biyya kana saamaniiti waa meeqa keessaa guuranii kutanii sanii uummaatii miti ammaan tana inshallah. Kantiibaa keenya Kadiiroonis dalagaa jira. Ganaa waa hedduu dalaganii jechuudha. Sanii fi kabajamtoota fi hordoftoota keenya nu faana turaan affeerraa keenya. Aadaa Oromoo maraa dirree dirree gammachuu biyya biyya baaburaa dirree dhawaa biyya hayyootaa haadha humbannootaa kan Oromootaa caayaa hawwisuu tan wallisootaa kan fagoo fi dhihoo hundaa si jaalataa dirree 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 dhawaa qubsuma qubsuma gaarii yaa ganda ganda horee teessoo Oromootaa wayyaa lagaa harree saala. Akkas egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya magaalaan Dirree Dhawaa wanni itti beekamtu baalaa gaariidha. Wallaahi duratti keessattuu har'aan tana baajaajii dhaale malee yaadannoo dur yaadanneeti baajaa wanta qorree baalaa gaarii. Akkas egaa kunoo bulloon akkan nuun deemaa jira. Fardi abbaa gadaa gaariin harkisu jee galaanaa gaaromsaa. Ayyee. Chee. Maal jaa maqaan isaa? Maqaan isaa maal? Fardo. No, fardoo san ta'e maqaa qofatti qabu. Maqaan qabu qofatti? Kophaatti hin qabu kaa'ee. Kophaatti farduma qaba. Maqaa bulloo maarree kana kanaa jira mira? Bulloodhaani? Moo diimaa? Gaarree. Gaarreedha? Eenyu waan ka'e? Eenyu waan ka'e? Ibsaa. Ibsaa eenyu? Ibsaa eenyu? Ibsaa Ogumaa. Ibsaa Ogumaa? Moo Ogumaa? Ogumaa. Ogumaa, okay. Akkam hangam takka dalagu jirta duuba? Hangam takka dalagu jirta waan kana? Akkam? Hangam takka waggaa meeqa ta'e hojjechaa jirta? Ani baatii tokko. Guyyaa meeqa ni argatta? Guyyaa meeqa ni argatta? 300 400. Okay, abbaa fardaati moo meeqa galchi? Abbaa fardaati. 200. 200. Dhibba takka qofa argattaa jechuudha. Guyyaa tokko tokko 300 400 500. Akkas ta'etti argama. Wal keessatti adda fudhatamu. No, 200 galchaa binna. Kama 200 galchitaa? 200 iyyuu dalaydee oduma. Furuushkama nyaata kaa 200tti. Furuushkuma isaa? Malee ta'e waan faayidaa biraan qabu jechuudha. Uummanni akkanatti fakkeenya ammaan tan Dirree Dhawaa gisee dhufanii daawwatan. Warreen amma fakkeenya akka keenyaa kana kaameeraa magaalaa kana daawwachuudhaaf deddeemu hin jiru. Hin jira. Meeqa fa'aa isinii kanan isaan sun? Isaan moo? Isaan qarshii 100 sinnuu kennu, 150 sinnuu kennu, 100 sinnuu kennu. Amma isin 50 sinnuu kennu. Qafiiruma geessitanii as deebistan? Magaalaa Cabduu fa'aa. Magaalaa Cabduu fa'aa geessitanii? Amma magaalaa Cabduu nu geessaa? Ashawaa fa'aa. Ashawaa isaan geessisa amma fakkeenyaaf? Ashawaa karuma magaalaa Cabduutinis gadi buuna. Isbaaltii guddaanis gadi buuna. Amma okay. Ija akkasiirra isin ammoo fakkeenyaaf ija akka nama daleessitan bikka turistii yoo gootan ta turistiidha bakka namummaan dhufee magaalaa Dirreedhaa akka daawwatu yoo gootan akka silaa mootummaan akka isinii godhu ni feetanii Hin feene. Babbareechitanii kaa diikoora kana kana fa'aa itti gootanii akkasi ni feetanii Hin goone. Inshaallah isiniif sirreessina. Ayyee ayyee. Akkasii Mustariyaa mee maaltu si dhaga'ama amma keenyaaf? Fardaamu. Fakkeenyaaf jirutti amma gaafa ijoollee as jibaan taala hanga kaanus kana gaafa hin jiru. Maaliif as mana adeera kiyyaa tokko jira. Ichi giseen dhufe jaartiin adeera kiyyaa dhufe kun kan ammoo ijoolleen adeera kiyyaa kanaan na fuudhaniiti. Ashwaa fi saayaan faana geessanii uffata naa bitan giseen as dhufe. Gaafa san kana malee hin jiru taaksiin biraan jirtu kanaan bashannanu turre jechuudha. Si galee har'aan tana gaa yaadannoo gaafa sanii deebisuuf hin farda si horsiise akkamitti argite beekta? Wallaahi bareedaadha. Magaalaa daawwachaa deemta. Hin fiidu. Nama miidhaa wakkii godhu jiru. Hindii yaa simaayyoo. Hindii fakkaataa? Okay, ayyee maal maal si dhagaa? Daafir zibbachitti hin jira. Na gochaaba siiseen akka inni waan deemu. Ayyee Amma argite. Akka maaliif sirbachiisa qoy fakkeenyaaf? Ittiin ulfaatu ba'aa adda tokko. Kun bar waa xiqqoo bar. Fardi tokko jechuun kiiloo meeqa fuudhanii beektaa? Kiiloo 1000 qabu akkana Humna qaba. Humna qaba. Dhugaa rabbi. Amma numa daddaba kaa garuu. Dini numa dadhabaa. Magaala cabtu nu geessaa nuti haa? Magaala cabtu. Ayyee. Qabeera nu fide yeroo kuduraaf jennu. Kuduraa maali? Qabeera. Afaan maaliif beeka? Afaan maaliif beeka fardi? Inni moo? Afaan Oromoo hin beekaa. Afaan Oromoo irra beeka. Afaan Oromoo irra beekaa? Sareen hoo afaan maaliif beekti? Isheenis afaan Oromoo beekti. Akkuma abbaan barsiise. Mee akkam jettee yaamtate? Saree gisee yaamte? Akkam jettee yaamte? Buchi buchiin jedha. Naa buchi buchi. Kun afaan maaliiti tu? Afaan maaliiti? Afaan Egaa. Isa amma deem jettaa immoo akkam jettaan? Deem hin jaan. Hin deemu. Saree hoo? Naa jettaan kaa? Amaarinyaadhaan. Gooti jechuudha. Afaan Oromootiin hin mijaa'ame kottu jechuun naa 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 hin ta'u. Akkasii ammaan tana magaalaa Qafiiraa dhufnee jirra daawwattootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya. As dila. As dila oh my god ka argaa qabdan isa? Wallaahi. الجزيرة يا دري دري دوا بيا بيا بابورا خضرة ليمي أويتو تنجندا كبيرة دري دوا بيا هيوتا هذا منوتا تن أوروموتا تايا وسو تن ولي سوتا كم فقو فيه والناس جالتا Kaanus akkam ilaalte? Maali kun maqaan isaa? Ol kaasi sagalee maali? Asan isin ilaala. Bulloo? Deeme? Bulloodha? Bulloodha maqaan isaa? Beep beep, laga harre, beep beep, laga harre, beep beep. Akkasii kabajamtoota hordoftoota keenya ammaan sana kunoo baajaajirraa maalagaa irraa buunee baajaajiin deemu jira karaa manaa deemu jira maaliif roobni nu roobee bakka biraa akkana dhaquu hin dandeenye nu godhe mana gallee amma har'a guyyaa waamisa du'aa goonee inshallah viidiyoon guyyaa jimma ta'uu ammoo saffiis bira ga'uu mala du'aa goonee walitti tunnee akkasii nu faana turaan afeerraa keenya horaa bulaa deebanaa warreen hanga har'aan nu bira turtan galatooma egaa mukaan kuma dubbisee nu gaafa barbaadu takka inshallah ta'ala nu seenti ana ammoo amata amata haareerratti bara 2023tti ni seene inshallah. Maatii afurna kana keessa ni seenne inshallah ta'ala. Akkasii nu faana turaan afeerraa keenya magaalaa Dirree Dawaa daawwattanii akka itti bashannantan abdii qabna. Akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa ammaan sana magaalaa Afran Qalloo bitti ba'a Oromiyaadhaa daawwannee amma karaa mana keenyaatti deemnee jirra. Anaa fi haati Kaanusii fi akkasumatti illee ilma kiyya Kaanus ammaan amma nagaa fi buna dabinaa jechaa. Naalaa okay. Nagaa fi buna dabinaa jechaa buna keenya haati Kaanus nu dubbiste amma gaa karaa afaanitti jechaa bismillah jechaa dhugaatii rabbii keenya kana jenneen akkasii gattee maal jennaan guyyaan har'aa kun guyyaa addaati maal rooba akka walitti gabbaanitti roobni guddaan roobe isinis akka itti gammadde itti qabna magaalaa Dirree Dawaa baala gaarii waa hunda horsiifne haa beekan. Harree horsiisuu qofaa ta'e. Akkasii. Abishee akkamitti turte? Magaalaa wallahi akka bareedutti nakke. Hiroobe. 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 Ay, akkanatti nakke. Way way way. Bunni kan nakke. Ay. Na hawwate. Wanta kanaa jitu? Xiqqaa. Jajjalbaadha laa. Biyya kana egaa maashaallah gubbaa gaazaa yaadiin hin jirtu. Ifaafirraa ifaan meeqan irra bite yaadiin hin jirtu. Bishaan baay'ee kana meeqan irra fideen hin jirtu. Itoophiyaa wallaahi laazim jireenyi hedduu namatti tola. Maaliif bishaan rakishaa ifaan rakishaa biyya gaa magaalaa gurguddoo keessatti biyyatti bishaan qaalii magaalaa. Jechuun bishaan qaalii biyya yaa fakkeenyaaf misooma bishaaniiti warra bishaan baasu. Sanuma dhabameeti malee bishaan bakka itti Oromiyaa keessa irra meetira 5 yoo qottees meetira 10 yoo qottees immoo ba'a. Fajjis wanni dhabameef waan biraa osoo hin ta'in nama qotuutu hin jiru. Keessattuu abbootiin qabeenyaatiif warreen wanta qabdan qabeenya qabdan. Mootummaa eeguu caalaa Yoonii fi bishaan fa'aa baasaniif bikka san bishaan fa'aa yoonii baasaniif hedduu bareedaadha maal jennaan. Wallahi hawaasni hawaasallee haasofsiisni ijoollee takka takka gaafadhe. Nuti torbaan lamatti qaama dhiqannaa faana hin jiru. Okay, akkami salaatte jennaan salaanni fardii dura lubbuun dhuguudha jedha. Nama jiruutu salaata sanuu salaataa. Dura jiraachuudha. Bishaan kana amma asitti bishaan gadi bishaan mi'aawaati. Keemikaala qaba waa hundaa haayilaandii jechuudha. Akka haayilaandiiti qarshii 25 gurgurama. Ichitti isa kana kabombaa irraa waraabamutu akka haayilaandiitti gurgurama jechuudha. Kanaati bombaa. Kanaati gombaa haayilaandii keessa naqanii gurguran. Akka nama gaaza gurgurutti nama iyyuu ulaa dura foostoo qaba. Foostoo jechuun yookaan nama roottoo isii kennu san qabanii. Warra bombaa qabu. Bombaa miti hararraa geessan. Malee bombummaan hin jiru. Bombaan jiru akka gaazaa gurguranii siin jiru jira. Bishaan fadisitti akka gaazaati. Gaazaatu irra qishaa hojjaan ijoolleen takka takka naa himtu. Maaliif salaata akkamii salaatta maal gisee jiruun salaanni irra hedduu biyyee salaannaa naan nyaata. Si galee saniifuu Oromiyaan bal'oodha guddoodha. Akkasumatti abbootiin qabeenyaa irra guddaa wanni isin dalaguu qabdan mootummaa qofaan ni bina. Fakkeenyaaf yoonii fi namni tokko yoo waa godhu dide nama biraa waa godha jechuudha. Tarii yoo mootummaan bishaan baasuu dadhabee yookaan immoo dideellee yoonii fi kan jennu taate abbootiin qabeenya anaatu fudhataa jee baasuu qabaan isin jaa. Akkasi saniifuu bishaanis rakisa akkuma ati raadu jette ifaanis rakisa gaazee yaannu ifaan yaannu bakka ati alhamdulillah rabbil alamin wanni asi qaalii qaaloomina illee hin jiru addunyaa guutuu qaalawaa jira. Addunyaa guutuu qaaleessa. Saniif alhamdulillah rabbil alamin wanni qaalii maali? Maal? Hojii argachuu Itoophiyaa keessatti. Dalagaa. Dalagaa hojii uumuu malee waan biraa deemtee ammaas hojii tuffachuu hin qabnu karooraan deemuu qabna. Wallaahi siin jaame Oromiyaan badhaatu maal jennaan biyya arabaa deemnee argine meetira 2000 fa'aa qoqqotaniiti eela baasanii bishaan baasanii fuduraa kana dalaganii garuu namni keenya irra hedduu osoo bishaan kunis jiru sanafa ta'e dinichaa kana kana osoo qotachuu danda'u hin qotatu. Saniifuu sanafa hin ta'inaa jabaadhaa sa'asaatti fayyadama ganama subii haa hirriibarraa dalagaa akkasii isin jaa wanni isin ilaamu kana akkasi. Akkasii hordofaa wantoota keenya egaa. Itoophiyaan maal fakkaatti warra jettan kun Itoophiyaan kana fakkaatti. Bareedduudha alhamdulillah rabbil alamin xiqqishoo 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 hojuma si fe'isa. Xiqqishoo galiin takka wanni takka tabaatirraa irraa si galtu yoo qabaatte mana tokko ulaa takka illee taatu yoo qabaatte kiraa osoo hin taane jireenyi hedduu bareedaadha waan takka biyya namaa keessa deemuu yaaddu jechuudha. Saniifuu inshallah warri galuu barbaadan sabni gaan isin haa galchuu biyyi teenya hedduu bareedduudha. Osoo hin galle dura garuu waan takka tafa hojjettan tabaatirraa humnummaan lama sadillee taatu irraa isin seenu if dura qopheeffadhaan isin jaa warri galuu yaaddan. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa daawwannaa magaalaa Dirree Dhawaatii fi akkasumatti illee ilaa xumura buna dhuguutti kana fakkaataa hanga viidiyoo biraa wal agarrutti. Assalaamu alaikum. Saniifuu hanga kanaatti kana fakkaataa hanga viidiyoo biraa wal agarrutti. Nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun